Alhamdulillah, misgaana nan ta'a. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuune hordoftootaa fi kabajamtoota Umurazaan yookiin ammoo Zubeyda jirra jirtu amantiif kutaan osoo waliin qoodin hundi keessan bahaa dhihaa. Alhamdulillaahi summa alhamdulillaahi, galanni hundi dursa Rabbii kiyyaaf haa tahu. Dacha dachaa faaruun kan isaan malee. Itti aansuun ammoo hordoftoonni tiyya namoonni 50,000 galatoomaa, ulfaadha. Kan lubbuun jiran akkasuma immoo warroonni lubbuun hin jirrellee jiraachuu danda'anii as keessa. Waan ajaa'ibaati addunyaan tuni. Hundi isaanii warra argitanii amantii islaamaa hordofu yoo ta'e, Rabbiin jannata alfirdoosin isaan haa seensisuu, isaanii haa hiru. Warra amantii biraa hordofu yoo ta'e, biyyeen isaanitti haa salphattu isiniin jedha. Akkasuma ammoo tuyyuu warroonni lubbuun jiraattanii chaanaala kiyya kana argitan, baga gammaddanii, ulfaadhaa isiniin jedha. Warroonni ammoo tuyyuu akka carraa ta'anii social media irraa fagaatan, sababoota adda addaatiin illee, Rabbiin cinqii addunyaa akiraa isinii fure, isinii haa laaffisuu isiniin jedha. Yaada gabaabaa fi bareedaa qophaa'e qaba. Surprise isinii mari'achiise haala amma argitan kanaan jechuudha. Qophii bareedaa hojjechuuf gaafii hedduu isin gaafadha akka isin feetanitti. Akkuma asitti argitan kana, jalqaba irratti istiidiyoo filannee ilaaluuf deemneedha. Istiidiyoo kana immoo akkuma beekamu meeshaa aadaa yookiin ammoo aadaa mana keenyaatiin, inshaallah yaa Rabbi, gaafa sana ammoo gaala bitee qala. Istiidiyoon kana fakkaata. Istiidiyoo kana keessatti yeroo dheeraa natti fudhatee jechuudha. Baasii isinii galaa, bizineesa guddaa barbaada. Istiidiyoo kana keessatti viidiyoo waraabuudha moo akkasuma immoo tuyyuu sirritti naa ilaalaa, naa hima. Amma istiidiyoo dhufnee haala kanaan jechuudha. Kunoo maasha Allah tabaarakallaa, kunoo argitanii, kun istiidiyoodha. Eshi. Kanaaf istiidiyoo kana keessatti viidiyoo hojjedhee waraabuudha moo manuma kiyya keessatti karaa salphaa taheen jechuudha, salphisee waan bareedaa fi gaarii tahe qopheessuu naa wayyaa? Gaafii keessanii fi filannoo keessanii. Isin jaaladha, isin kabajaa. Kaamiraa. Maaliif kiyyaree qophiif? Kunoo. Waa bara wayii bituun hin oola jettee yaadda? Shakkiiyyuu hin qabu yeroo gabaabaa keessatti. Hamaarree tanillee qabattee haa kaatu, ni dalagaa. Qabattee haa kaatu. Akkuma asitti argitan kana, subscribe fi 50,000 seenee jira. Hedduu ulfaadhaa, galatoomaa isiniin jedhe. Kun istiidiyoodha. Alaani istiidiyoon kun wantoota adda addaa keessummeessuu danda'a. Qophii daa'imaa, baby shower jedhanii yookiin immoo dubartii ulfaatiin yookiin dadhabbii qabdudha. Akkasuma ammoo tuyyuu kan sargii, kan eebba adda addaa waa hedduudha jechuudha. Achuma immoo manni makeup yookiin ammoo koffeeraan saalonni achuma jira. Manni miidhaginaa kan adda addaa, miidhagina hedduu keessummeessaa, miidhagina qeensaa, rifeensaa, lukaa, fuulaa, nyaaraa fi akkasuma immoo tuyyuu wantoota hedduudha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa, ani Umurazaan yookiin Zubeydaadha. Maal isiniin jechuu danda'a? Wallaahi laazim baay'ee gammade. Yaa Rabbi laka alhamdu shukran silaa jechuudha. Akka namni fedhu tahe har'a sa'aatii kana viidiyoo kiyya jechuu, viidiyoo qophii gad isiniif dhiisa ture. Garuu jireenyi addunyaa tun hin guuttu, hin guuttu. Achi fiidi wajjiin fiina, achi fiidi wajjiin fiina, nama jalaa kaatti yeroon hin qusatamu. Mee maraafuyyuu jechuudha, istiidiyootti viidiyoo haa hojjedhu moo baasii guddaa baasee moo mana kiyyatti baasii walakkaa sanii jechuudha? Isinii galaa miti? Hundi isaa baasiidha. Walakkaa sanii baasee kan baratame hawaasa akkaataa qophiin tokko naannoo kiyyatti dhiyaatutti isinis barsiisee, warra hin beekne, warra dagate isinis yaadachiisee, isin bohaarsee haa hojjedhu isiniin jedha. Kanaaf comment keessan jalatti yaada adda addaa eegaa. Hedduu galatoomaa, ulfaadha. Warroonni na hordoftan, ammatti illee viidiyoo kiyya jaalattanii fi itti gammaddan, baay'ee dhugaa Rabbii isin galateeffadha. Isin dinqisiifadha. Isin na dinqisiifattan, an ammoo isin dinqisiifadha. Maaliif jennaani, waan baay'ee dalageetii miti. Waan kiyya waan haga ammaa na gammachiisu keessa namooti waan adda addaa jechuudha, waan namaa osoo hin tahin waan kiyya. Argitanii, dhoqqee fi daarallee walitti yoo laaqe, akkasuma ammoo baddaa lagallee yoo bu'e, hunda isaatu kiyya, ofii kiyya, dadhabbii kiyya, fuuraa kiyyaan fiigee, alhamdulillahi rabbil alamin, as ga'uun na gammachiisa. Rabbiin ammallee naa dabalee dacha dachaa na haa kennu isiniin jedha. Istiidiyoon kun wantoota adda addaa, qophii adda addaa keessummeessuu danda'a. Har'aaf ammoo qophii kiyya kana gaafachuuf gatii isaa dhaqnee meeqa warri jettanii fi viidiyoo tokkichaa jecha jechuu viidiyoo tokko 25,000 gadiin akka Itoophiyaatti ittiin bahanii, waan biraa dhiisaa, diikooraa yookiin ammoo diizaayiniin isaa kan ittiin hojjetamu qarshii meeqa yoo jettan, gadaanan 8,000. Maal, gadaanan 8,000 akkuma isiniin jedhe, achirra akka 10,000, 15,000 jira. Diikooraa jechuun diizaayinii hojjetamu, wantoota na duuba jiru kanneen argitanii, lama sadii isin argisiise, bifa abaabootiillee qophii adda addaa irratti hojjetanii, akkasuma ammoo tuyyuu mana keessatti wan teebilii si barbaachisaa, teessoo yookiin ammoo tuyyuu kursii irra teettullee si barbaachisaa. Waan hedduudha ka burcuqqoolee diizaayinii, jookii, dhugaatii adda addaa yoo kana jedhu, juusii adda addaa yoo xiqqaate diizaayinii lamaanii, akkasuma ammoo tuyyuu waan baay'ee kasi barbaachisu. Isa kana yeroo dheeraa yoo isa kana hin hojjedha jedhe, dhugaa jirtu walitti himna, wanni wal dhoysuun hin jiru, 100,000yyuu hin guuta. Akka 100,000 guutuu abdiin qaba. Kanaaf haaluma salphaa taheen, haala bareedaa ta'een mana kiyya keessatti qopheessee isinis gammachiisee ufillee haa gammachiisuu isiniin jedha. Oromoo kiyya, baay'ee gammachuu qaba, naaf galatooma. Ammallee subscribe, like, share godhaa. Akka 100,000 seenu waggaa gabaabaa keessatti jechuun, waggaayyuu maaliif fudhattan? Oromoon nama baay'eedha. Akka 100,000 seenu, 50,000 tanallee itti ol cufaa, share waliif godhaa bakka viidiyoo kana argitanitti. Maali jennaan, viidiyoo kiyya qofa jechuudha, waan kiyya daaraa laga bu'ee argitanii, wanna hunda dadhabbii meeqa itti ifaajeen waan kiyya qofa kiyya jedhee hojjetaa waan jiruuf, waan isin qaanfachiisu, aadaa, safuu, akkasuma immoo wantoota naannoo balleessu isin keessa viidiyoo kiyya keessatti waan hin argine wanna tokkollee waan jiruuf, ittiin boona, itti gammada, alhamdulillah. Kunis laafinsa rabbiiti, akkasuma immoo jajjabina isin naa hawwitan yookiin ammoo jabaadhu jabaadhu jecha isin naan jettaniini bakka kana gahuu danda'e. Kanaaf ammallee wannaan isiniin jedhu, subscribe, like, share godhaa, hin quuftuun jedhina. 100,000 seenuu qaba, maqaa isin waamsisuu qaba. Naaf galata.